Ifa mul'atu kan dhabne, eebba Qur'aanaatiif dhufne, haada qabannaan hin jenne, Qur'aana tahuu dhabeeyne. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Uluumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Uluumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Ifa mul'atu kan dhabne, eebba Qur'aanaatiif dhufne, haada qabannaan hin jenne, Qur'aana tahuu dhabeeyne. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Uluumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Uluumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Ibda'ni jalqaba dubbii, bismillah lama qabbii, hamtuu diinii fi duniyaa, yaa Rabbi meenurra qabii. Yaa tolcha bareechuu qalbii, diin kana mee ol nu qabii, Qur'aana kan kee bareeda, qalbii teenya mee nuuf qabii. Milkii duniyaaf akhiraa atuma waliin nuuf qabii, milkii duniyaaf akhiraa atuma waliin nuuf qabii. Iddoo Qur'aanaaf qophooyte, boota guddisaa daa'imaa, boota Qur'aanaa jabeessaa, hawaasa kootiif hin dhaamaa, leenjisaa ilmaan Islaamaa, guddisa tolchuun gaanamaa, namni ilmoo qabdu ka'ee ilmoo barsiifachuun ammaa, Qur'aana irratti guddisi yeroo qabini baay'ilamaa, ilmoo Rabbisiif kenninaan diiniif kanniyaa muslimaa, firii isiidhaa arguudhaaf yeroo lafaatti gaanamaa, diin kanaaf abbaan isaadha beekii anaa fi atumaa, diin kanaaf abbaan isaadha beekii anaa fi atumaa. Gammadii yaa nama Qur'aana Rabbii guddaa ba'attee, milkii duniyaaf akhiraa ati arra waa milkoyte, naggaada khasaaraan qabne laalii tirfiisaa agarte, boo Rabbiin nama jaalatu diin kana kanaaf yoo beeyte, man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fiddin, warri Qur'aanaa haffazdan isin dhugaadhaaf milkoytaan, lafaati haadhaaf abbaadhaa arra dhugumaa mul'iftaan, jannatul firdawsi sanka haa ta'u badhaasni keeysaan, duniyaa fi akhiratti isin haa milkeeysu Rabbiin, jannatul firdawsi sanka haa ta'u badhaasni keeysaan, duniyaa fi akhiratti isin haa milkeeysu Rabbiin. Ifa mul'atu kan dhabne, eebba Qur'aanaatiif dhufne, haada qabannaan hin jenne, Qur'aana tahuu dhabeeyne. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Uluumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Uluumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, Isin jenna galatoomii olmaan nurraa qabdu guddaa isin jenna galatoomii. Hedduu galatooma jenna haadhaa fi abbootiin teenya isin gammachiisa barii yoomillee gammachuun teenya nu caalaadha nuuf gammaddan isin bar gammachuu teenya nu waliin qooddatanii rakkoo fi bal'ina keenya akka nama taanuuf nuti hedduudha nu laaffatanii xiqqeenya keenyallee isin waa ijaan arguun feetanii halkanii fi guyyaa hunda nuuf yaadda waadhaa turtanii yaaddoon teessanii isin banne kunuurra firii gartanii ifi agabdaanis nuti nu qubsuudha filattanii himee fituu hin danda'u waan isin nurraa taatanii silaahuu fixuu hin dandeenyu nuti galata keeysanii Rabbiin isiniif haa godhu qubsuma firdawsiisanii Rabbiin isiniif haa godhu qubsuma jannaataasanii. Hayyuu namaa yaa gameeysaa maaluma je'een si faarsaa amalli kan kee bareedaa haala tan kee barumsaa hamtuu sirraan gaarree nuti takka jireenya kee keeysaa namaddaan bahuun barbaanne jireenya taddaan si baasaa qaamni yoo addaan fagaates hireetu walit deebisaa. Ustaaz Abdurrahmaan Usoo ati nuuf abbaa lammeeysaa gaarii malee waan hammeenyaa sirraan garree akka tasaa leenca fakkii namaa kana Sheekh Abdurrahmaan jabeeysaa leenca fakkii namaa kana Sheekh Abdurrahmaan jabeeysaa. Gaafa jalqabaa waan beeyne barachuuf manarraa yaanu kan bahaa dhufe barrarraa kaabaa fi kibbaa martinuu caayaa diin Islaam markazaa Daarul Ulum gaafa dhufnu obboleessa waaliif taanii kabajaa wajjin jiraannu akka ilmaan abbaa tokko waan qabnu kan wajjin nyaannu wajjumaan jiraanna malee adda baanaafaa wayyaannu duniyaa dhagaa maal goona adda ba'uu taanaan feenu qaamni yoo addaan fagaates yaadaan adda waan facaanu qaamni yoo addaan fagaates yaadaan adda waan facaanu. Ifa mul'atu kan dhabne eebba Qur'aanaatiif dhufne haada qabannaan hin jenne Qur'aana tahuu dhabeeyne yaa oomisha huffaazota markaza Daarul Ulumii olmaan nurraa qabdu guddaa isin jenna galatoomii yaa oomisha huffaazota markaza Daarul Ulumii olmaan nurraa qabdu guddaa isin jenna galatoomii olmaan nurraa qabdu guddaa isin jenna galatoomii. Karaan nuti deemnu turre bootaan nuti yaadu firaare. Rakkoo fi rakkina maraas obsumani bira tarree. Hamtuu ijaan gaarruu maraas taane akka naman garree yoon Qur'aana qofa seete obsaas bar walumaan barree wanni ka Qur'aanaan jirtu hawaa hallee hurraa barree. Waan jirtuu si waan agarree, waan jirtuu si waan agarree. Ifaa mul'atu kan dhabne, eebba Qur'aanaatiif dhufne. Haada qabannaan hin jenne, Qur'aana tahuu dhabeeyne. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Culuumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Yaa oomisha huffaazotaa markaza Daarul Culuumii, olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii. Olmaan nurraa qabdu guddaa, isin jenna galatoomii.